Wal ard, isaa samoowwanii fi dachoowwan jalqaba irraa kaasee kan uume, fakkii wayiirra kan hin laallatin, fakkeenya wanni akkanaa akkasitti waa uume, ani immoo akkasittiin waa uume jedhee kan waa laallatin, jalqabatti jalqabee kan dachii fi samoowwan torba godhee uume. Eeganaa hoo, wa idhaa qadaa amran, inni yeroo waan tokko murteessuu barbaade, dhimma wahii yeroo murteesse, waa wahii godhuudhaaf gaafa murteesse, akkas jedhaan, kun ta'i jedhaan, fayakuunu jechuun fakaan yeruma san ta'a jechuudha. Yeruma san ta'a. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ta'i jedheema waan barbaade uumuu yoo barbaade, waan saniin ta'i jedha, wanni sun yeruma san ta'eeti argamaa jechuudha. Malee waa wahii hin gargaarsifatu. Namnu Yeroo jettu. Waaqaa fi namaa fi wanta hundumaa akkasumatti uume bifuma tokko. Nama fakkeenyaaf amma haala ittiin nama uumee fi waan kaan uume gargar nu biratti jechuudha. Gargaridha. Akka keessa nama hoo akkamiin uume? Namas ta'e jedheetuma uume moo hojjetee, like akka keenyatti amma Waaqayyo nama ni tolchee yookiin nama ni uume, hafuuratti baafate. Erga nama uumeen booda jechuudha. Akka keessanitti nama akkamittiin uume? Akka inni jiraatu maal kenne, ruuhii san akkamittiin or something waan san jechuudha. Oh. Okay, Addaami nama yeroo jettu Addaamiin gaafachuu keeti miti? Addaam jechuu keetiimi? Nus haa ta'u, Addaam dabalatee warra amma jiranis dhaluma namaa jedhama. Okay. Kan Addaam sittan hima. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa suuraa Saadii, bismillah, 38ffaa ayataa 75 irratti akkas jedha. Gaafa Ibliisiin alayhi la'anatullah, abaarsi Rabbii isarra haa jiraatu, gaafa uumu Rabbiin maal jedha? Gaafa itti dubbatu jechuudha. Waa'ee uumamiinsa Nabiyullah Aadam alayhi salaamii wal qabatee akkas jedha. Suuraa Saad keessa jechuudha. Suuraa Saad jechuun bismillah 39, akkuma reefu siin 38, akkuma reefu siin jedhee, idh qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min xiin, yeroo Rabbiin kee jedhu yaadadhu, maleekotaan gaafa Rabbiin jedhu, ani ilma namaa dhoqqee irraa uumuufan jira jedhe. Rabbiin uumuufan jira maal, ilma namaa dhoqqee irraa jechuudha. طيب، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Ergasii Rabbi subhaanahu wa ta'ala isan sirreessaa jedhe, isa sirreesseen eegasii ruuxiin uume, lubbuun kana Rabbiin uume, lubbuu kana uume, lubbuu uume kana immoo isa keessa kaa'ee jechuudha. Isa keessattiin afuufee jedha. Booda isaaf sujuuda bu'aa, nan isa sujuudeen gaafa nan isa kana uume, ruuxiin ofii kiyyaa uume, uumama kiyyarraa taate kana isa keessatti yeroo na fuufe, sana booda gaafa inni nama ta'e isaaf sujuudaa jedha, gaafaan isa wal qixxeessee jechuudha. Duuba isa kanaaf sujuudaa jennaan, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajma'iin ajma'uun, hundi isaanii malaayikonni in sujuudanii, illaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin, waanan deemuuf qaba. Didee Ibliis yookaan immoo seexanni ammas hin jettan kun didee garagalee. San booda Rabbiin maal jedheen Ibliisiin? Qaala yaa Ibliisu maa mana'aka an tasjuda limaa khalaqtu biyadiyya, yaa Ibliis, yaa seexaana nan, maaliifi waan nan harka kiyyaan uumeef maa sujuuduuf didde? Astakbarta am kunta min al caaliin, ati ni boonte moo, maaliif boonte, maaltu si dhorge, ni boonte moo of tuultota irraa taate, warra of tuultu irraa taate moo, maaliif sujuuduu fi dide jedhee Rabbiin gaafate. Ko soo walii galatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa kana tottolchee sirreessee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ruuxii ofii isaatii uume kana, ruuxii uumamtuu kana isatti afuufee, achi booda inni kun nama ta'ee siin jechuu barbaadeeti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala limaa khalaqtu biyadiyya, harka kiyyaan isa tolchee jedha. Isa uumee nuun jedha Rabbiin. Addaam akkasitti uumame. Kan ilma namaa anaaf si'ii immoo sii deebisa. Yeroo kana kun yoo sii gale, kan ilma namaa immoo akka Rabbiin itti uume sii hima. Kan keenya jechuudha. Amma asirratti yaa inni afuufette mitire. Itti afuufe eeyyee. Inni wanti inni afuufu sun hafuuradha moo maali? Afuufe waan jetteef jechuudha. Maal afuufe? Lubbuu itti afuufe moo? Lubbuu itti afuufe eeyyee. Lubbuu itti afuufe? Of biraa itti afuufe lubbuu? Lubbuu uumee lubbuu uumamtee jirtu kan ofii isaatii uume kana itti afuufe. Lubbuun sun jalqaba yeroo uumu sana lubbuun isa bira jirtu sun qulqulluudha. Yeroo jettu. Amma fakkeenyaaf nuus amma yeroo uumamnu nutti afuufaaree dhufe moo kam? Kan keenya fakkeenya. Eeywa, keenya immoo waan gaariidha. Keenya immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan Nabi Adam isa kana. Waa'ee keenyaatiin wal qabatee immoo Rabbiin suuraa Mu'minuun keessatti, suuraa Mu'minuun jechuun, bismillah, sorry. Eeywa, suuraa Mu'minuun jechuun suuraa bismillah 23ffaa gubbaadha. Maal jedha waa'ee ilma namaatiin wal qabatee Rabbiin? "Walaqad khalaqna al-insaana min sulaalatin min xiin" jedha. Akkana jechuun dhugumatti nuti ilma namaa qulqulluu cuunfaa dhoqqee irraa ta'e uumne jedhee waan Nabiyullah Aadam eega dubbatee booda maal jedha? "Summa ja'alnaahu nutfatan fi qaraarin makiin" jedha. Sana booda jedha, uumama kiyyaaf kan kee yeroo dubbatu, copha bishaan saalaa kan dhiiraaf kan dubartii jechuudha. Iddoo tasgabbaa'aa miijaa gadameessa keessatti isa taasifnee jedha. Bishaan gaafa kan dhiiraaf kan dubartii eessa wal ga'a? Gadameessa keessa wal ga'a jechuudha. Eeganaa'o. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم Gadameessa keessatti maal ta'a? Dhiiga ititaa sa'a jechuudha. Ergasii dhiiga ititaa sana muraa foonii taasifnee jedha. Ergasii ammoo foonittii sana, muraa foonii isii taate sana, lafee taasifnee jedha. Ergasii ammoo lafees foonitti uffifnee jedha. Sana booda immoo uumama biraa yookaan immoo daa'ima isa goonee jedha. Akkana jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala eegaa kana keessa, masfartii kana keessa erga darbee booda, Rabbiin karaa malaayikaatiin malaayikaan ruuxi itti akka afuufuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaayikaa ergaa jechuudha. Sana booda karaa malaayikaatiin ruuxiin sun itti afuufama, namni sun nama guutuu ta'a jechuudha. Ruuhii Rabbi biraa fuudhanii afuufu jechuudha. Ajaja Rabbiitiin ruuxii duraanuu uumamtee jirtu kana itti afuufanii jechuudha. Akkasitti ilmi namaa nama ta'a jechuudha. Yooma afuufa? Amma fakkeenyaaf nam tokko har'a fakkeenya fudhu, qunnamtii saalaa raawwatee normally processiin jalqabeera jennu. Guyyaa kam, daqiiqaa meeqatti afuufama? Daqiiqaadhaa miti, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbataniitiin jiranii, dursaa marsaa jalqabaa guyyaa 40 tura. Achi booda dhiigarraa gara ititaa, ititaarraa ammas gara fooniitti deebi'uuf guyyaa 40, sana booda ammoo foon sun lafee itti uwwifamuuf ammallee guyyaa 40, san booda ruuxiin itti afuufamaa jechuudha. Naannoo guyyaa 100 fi wayi booda jechuudha. Okay. Nama barbaade jechuun amma fakkeenyaaf nama hundumaa afuufa. Amma fakkeenya nam tokko, fakkeenyaaf amma isa Rabbi hin beeknes amma waan kana ni raawwata jechuudha. Rabbiin numa uuma jechuudha. Gaaffii bareedaadha. Gaaffii bareedaadha. Waa'ee kanaatiin wal qabatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti nu himeetiin jira. Maal kan jedhu seeta? Bismillah, suuraa Ala Imraan keessatti Rabbiin bismillah sadaffaa ayataa 83 irratti maal jedha seete? "أفغير دين الله يبغون", sila isaan amantii Islaamaa, amantii Rabbiitiin alatti waan biraa barbaadani? "وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون". Rabbiif tole jedhaadha. Wanni samii keessa jiruu fi wanni dachii keessa jirudha. Hundillee Rabbiif ajajamaadha. Akkana jechuun inni imbitanyaanis inni hamaanis dhalachuu keessatti si galee ajaja Rabbiitiin dhalata. Ajaja Rabbii jalaa ba'uu hin danda'u. Gaafa daa'imummaallee ajaja Rabbii jalaa ba'uu hin danda'u. San booda namni erga guddatee booda imbitanyaa ta'a malee. Rabbi ajaja Rabbii jalatti bitamuu keessatti namni takkallee socho'uu hin danda'u. Si galee? Kanaaf ilmi namaa kamuu gaafa dhalatu Rabbiif bitamaa, Rabbiif ajajamaa ta'ee dhalata. Gaafa dhalatu jechuudha. Si galee? Kanaaf Rabbiin hunda isaayyuu Rabbitu uume. Imbitanyaas, amaas, fara'ooniinis kamiyyuu jechuudha. Kamiyyuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa karaa ajaja Rabbiitiin alatti hin dhalanne isin jechuu barbaadeen, hamaanis gaariinis hundumti isaayyuu. Okay, asitti amma fakkeenyaaf warri dubartoonni mitiree kan da'u isaani waan ta'eef, yeroo ergamaan dhufee hafuuf isaan hin dhaga'u. No. Abadan, abadan. Isaan waan takka illee waan beekan hin qabani. Dubartiin bar isa yoo dhiisi, isa garaa keessaa dhiisi. Fakkeenyaaf ilmi sii guddatee dubartiin harkatti guddataami. Yeroo inni dabalu hin argiti? Humni isaa, kiiloon isaa, furdinni isaa, qal'inni isaa, dheerinni isaa yeroo inni dabalu hin argiti ati? Guddataa deema, yaa processiidha. Hin argiti yeroo inni Lafeen isaa jabaachaa deema. Yeroo inni Hin argitu. Yeroo guddatu immoo arga, yeroo guddatu hin argitu ka lubbuu san yeroo inni dhufee hafuuf hin argitu. Thank you. Argite, akkuma yeroo inni guddatu dheerina dabalu, qannas yookaan immoo furdatu yookaan qallatu akkuma hin agarre, yeroo malee kan lubbutti hafuuf, yeroo inni gara fooniitti jijjiiramu, gara inni gara lafeetti jijjiiramu illee waan tokko hin argitu jechuudha. Kun hojii Rabbiiti. Hojii nama tokko illee miti. Namni tokko illee waan beekuu danda'u miti. Ergamaan baay'ee rakkataa jira garuu as keessatti. Kanuma. No. Torban Qosa keessan galche, adaraa kee, qosa keessan galche. No, qosa keessan galche lamni. Yeroo waan amantaa haasofnu qosa keessan galche. Waaqayyo sagalee jireenyaa si haa dhageessisu. Eewa, yeroo qumnaa gara haasofnu qoosni, yeroo qoosaa immoo qobaatti baafanneen qoosna, rakkoon hin jiru. Okay. Abbaa Caalii, waan jettan qabdu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abbaan Caalii busydha. Hojiirra jirra. Salaam. Eessa jirraa? Okay. Mashkuula ta'uun oolan ayyaa. Isinitti haa tolu abbo. Himmachaachu. Ayyee, ishi. Lammii, fixattee gaaffii kee? Ergamaa meeqatu hafuufa? Tokkuma, fakkeenyaaf amma guyyaatti namni meeqa dhalachuu danda'a? Ergamoonni addaan baay'ataniidha jechuudha kan isaan hafuufan. Kunillee gaaffiidha. Amma fakkeenyaaf guyyaatti nama meeqatu dhalata? Lubbuu meeqa fidanii dhufu jechuudha Rabbi biraa? Yoo baay'inaan yoo tokko ta'e immoo akkamittiin hunda waliin ga'uu danda'a kan jedhudha. Kun bari lammii, inni kun fakkeenyaaf amma nama jiraatu qofaa miti, namni du'ullee hin jira. Fakkeenyaaf amma nama dhalatu qofallee miti, namni du'ullee hedduudha. Sii galee? Kun ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan inni dandeettii inni isaaniif kenne yookaan dandeettii Rabbiin isaaniif kenneen hojjetan malee, yoo akka tamma yaaddu, fakkeenyaaf amma maleekaan tana qofallee miti, dhalachuun illee waan xiqqaadhaami. Fakkeenyaaf namni tokko guyyaatti nama tokko da'a yookaan namni tokko guyyaatti nama tokko dhala. San booda ammoo waggaa tokkotti yookaan waggaa lamatti yookaan waggaa sadiitti ilmoo argata. Sanayyuu dhiisi, maleekaan jecha afaanii ati baafattu hamaallee, khayriillee, hamtuullee barreessaa oolti. Fakkeenyaaf amma kana fa'aa amma hin dadhabuu jettee yaaddaati. Maleekaan waan ati hojjettu, sochii ati hojjettu hunda, sii galee, sochii ati hojjettu hunda barreessiti. Fakkeenyaaf Rabbiin maal jedhe Quraana suuraa Qaaf keessatti? Suuraa Qaaf, bismillaa, 50ffaa lakkoofsa 19 irratti maal jedha seete? ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد jedhee، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Maal jechuudha? Akkana jechuun Rabbiin Quraana isaa keessatti ولقد خلقنا الإنسان, dhugumatti ilma namaa kana uumneetiin jirra. ونعلم ما توسوس به نفسه, akkasumallee waan lubbuun isaa itti asaastu yookaan ammoo lubbuun isaa itti himtu ni beekna. ونحن أقرب إليه, nuti akkaan gara isaatitti dhiyoodha. من حبل الوريد jechuun hidda dhiigaa jechuun, hidda hamaa kan asitti morma kana keessatti argamtuun beeytaami, kan namni yoo bakka san rukutame du'u, isii san caala isatti dhiyaannaa jedha. Dabalataanoo idh yatalaqqa almutalaqqiyaani, yeroo maleekonni dhufan jechuudha, kan jecha fuudhan lamaan isaaniidha. Anil yamiini wa anil shimaali qa'iid, mirgaa fi bitaa irra ta'anii yeroo isaan jecha fuudhan sana nuti gara isaatti akkaan dhiyoodha. Maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Ilmi namaa tokko tiksaan dhihaatan yookaan raqiibiif atiid maleekaan jedhaman isa biraa jiraatan malee jecha tokkollee hin dubbatu jedhu. Amma fakkeenyaaf amma kana yoo siin jedhan fasitti ulfaachuu danda'a. Ati hamtus dubbadhu, khayriis dubbadhu, yoo feete sirbi, yoo feete waan gaarii, waan feete ati waan ati hojjettuuf waan ati dubbattullee barreessan malee hin taane. Si bira jiran shaf barreessan waan ati gootu. Hunda isaa maktuubun indak aw mu'allaqun alaa cunuqik. Ati argaa jirta, amma morma keetti fannifamee deemuu jira. Amma wanni ati hojjette hundi isaa, badiinsaa khayriin keellee hundi isaa waraqaan kan kee morma keetti fannifamee jira yoon siin jedhe amma ni amantaa tam? Waan qalbii keetti irraa fagootii jechuudha. Wanni ati hojjette hundi barreeffamee morma kan keetitti akka intinaatti fannifattee deemuu jirta, laala akkanatti. Akka ijoollee daa'ima elellaa waan argetti fannisan sanatti akka sanis itti fannifattee mormatti baadhattee deemuu jirta jechuudha waan hojjette. Kun amma kun afaan sirraa fagoo. Akkasii habibi malee waan hojii rabbiidhaa tilmaamaan yookaan ammoo waan amma ajaja rabbii fi hojii rabbiidhaallee tilmaamaan amma akka aniifate amma tilmaamnu kana tilmaamnee bira ga'uun hin danda'amu jechuudha. Waan ulfaataadha kan rabbi. Kabbaad no. Kasi lamme. Thank you. Ayyee, I'm galatoomi. finished my question. Okay. Ish, ani si gaafadhu gaaffii tokko wahii. Jira laaqanaaf. Okay. Rakkoo. Sa'aatiin natti ga'e. Bale. Elhannaan jirtaa? Jira. Kam? Nagaa dhamtii? Jira, galata rabbi. Baga jiraatte bro. Waliinuu baga jiraan. Maaliif badde akkanatti? Daakii fudhachuu baddee? Ah? Iddaa fixachuuf baddee? Jireenyi biyyi lafaa akkanuma namaan guutu beekta. Okay. Jireenya biyya lafaa si qabdee? Ana bichaa miti, hunduma keenya qabdeerti. Maanu akkuma gaafati nu argitee jirra, kunoo Waaqayyoof haa galatu. Ah? Hedduma gaafatete nu dhiiftee deemtee jirra. Baga jiraattan, baga har'a geessan. Ameen, walumaanuu. Waa si gaafannu? An dura gaafachuu danda'a? Gaafadhu ayyee. Okay. Carraa naa kennuu keetiif galatoomi. Wanti inni bakka tokkotti dubbisee yeroo waa'ee soomaan si gaafadha, akka naa ibsituun barbaade. Quraana keessatti jechuudha. Yeroo soomatti nu biratti akka itti beekamu yeroo soomatti qulqullooftee adda baatee cubbuu kamirraayyuu wanta kamirraayyuu of qulqulleessitee soomaaf of kennita. Akka quraanatti immoo yeroo soomatti haati warraa fi abbaa warraa wal bira ga'uu yookaan immoo wal qunnamtiin akka hiyyamamu dubbata. Inni kun akkamitti sirriidha wanti kun? Quraanni akkamitti ibsuu barbaadi? fi qulqullina nama tokkootirraa akkamitti ilaallama, saayidii kamiin ilaallama?